Baga nagaan geessan warri baattanii jirtan irbuu jaallewwanii. Baga nagaan geessan eebila 15. Baga nagaan geenye baga nagaan geessan guyyaa Oromoof madaa eebila 15. Guyyaa diinaaf gammachuu guyyaa lammii koof maddaa. Eebila 15 gaafa bakkatti damne goota onneen gurguddaa. Jaalabboomaa mitikuu goota sodaa hin qabne kan shira diinaa qeequ. Dhiira rifeensa filaa leencaa deemsa beeku. Dhugaadhaaf bobba'anii karaatti dhiite lafti. Yaa leenca fakkii namaa goota eeggazuu bantii. Akkamiin sin argite sinii nyaatte reebofti. Aarsaan isin kaffaltan har'as kunoon dhaabbanne wareegama seenteerti. Akkam isin goote immoo yeroo siniin qabatte harka keessan hiite moo mormatti sin maratte. Isin nama 11 akkamiin sin affeeltee boolla tokko sin naqte. Rasaasaan isin gubdee boollatti sin naqte moo danfa gubaadhaan jiraa keessa waaddite. Amantiin isin qoonnaan addan baanu jettanii dhugaarratti cittanii boolla tokko seentanii. Wajjin sabaaf duulanii walumaan awwaalamu. Kaayyoo keessan fudhatee maaf hin duulle dhaloonni. Anaa nyaatu jaallan koo kan lammiif waadamtanii. Gandummaa osoon jedhin amantaa osoon jedhin kaayyoo tokkoof baatanii dhugaaf dachii seentanii. Kaayyoo keessan xumuruuf gootni gaafa dubbatu isas galaafachuudhaaf dudduubaan boolla qotu. Isas galaafachuudhaaf dudduubaan boolla qotu. Kaayyoon keessan rarra'ee hafee jiraam karaatti. Diinni isin jibbaa turtan goobee jiraam nurratti. Ilmaan keessan gartokkeen kan dhugaadhaaf caccabu. Lammiin callisee laala hanganni lubbuu dhabu. Dhiirri koo kanaaf didee oolee bula agabu. Waboon koo kaayyoof cichee oolee bula agabu. Egaa isiniif gaddeera seenaa keessan dubbisee. Roorroosoo baqattanii diinni lafee sin cabse. Roorroosoo qolattanii diinni lafee sin cabse. Du'a keessanii miti akkaataatti duutantu onnee koo na bobeesse. Egaa isin galatoomaa erga dachii seentanii. Yeroo waadamuuf kaatan garuu maal faanuuf dhaamtanii. Diina qolachuuf jecha diina afaan buutanii. Keessoo keessanitti silaa maal faa yaadaa turtanii. Nuti kaayyoo irraa kumnus kaayyoo keenya kan xumuru eenyu faadha jettanii. Egaa roorroo alagaa diddanii Oromoodhaaf duutanii. Boolla keessan haa guutu jaallan koo aannan dammiif daadhiini. Boolla keessan haa guutu jaallan kiyya aannan dammiif daadhiini.